akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa bakka jirtan maratti nageenyi keenyi kan jaalalaaf kan kabajaa sin haa dhaqqabu kana siniin jedhu hambooltuu tasfaayidha. Akkuma beekamu gaa torbeetti qeqqindaa'ee kan siniif dhiyaatu qophiin dagalee eegalee jira. Qophiin keenya dagalee har'aa moogaa hangafoota kabajuu irratti kan inni xiyyeeffate jechuudha. Innis kanan turtii taasisu barsiisaa kolleejjii magaalaa kamiseerraa as dhufanii fi akkasuma barattoota mooriyaa yuunivarsiitii baahardaar waliin turtii taasisa. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Hangafoota kabajuu yoo jedhamuu fi kan kabajnu immoo maaliifidha jettee yaadda? Hangafoota kabajuu jechuun nama nuun dura dhalate yookaan nama umuriin deeman isaaniif ulfina kennuu jechuudha. Maaliif kan kabajuu qabnuuf maaliif immoo innaatti isaani nama nuun duraati. Akkasuma nama nuun duraa kanammoo isaan kabajuun tokkoffaa waltuffiina kan jiran. Fakkeenya maatii tokko keessa yennaa fudhanne nama kabajuu yeroo jennu maatii tokko keessatti yoo isaan hin kabajne ta'e dirqama waltuffii jira. Waltuffiin kun immoo kan jiraanne kabajiin barbaachisaadha. Hawaasa keessatti hangafoota kabajuun egaa utubaama waliin jireenya hawaasummaati. Hangafoonni kan kabajaman akkuma sirna keenya keessatti hangafoota kabajuun iddoo guddaa qaba. Maaliif hangafoota gaafa jennu hangafoonni namoota isaan duuba jiraniif quxisuu isaaniitiif karaa agarsiisuu waan ta'aniif daandii jireenyaa gorsa garaagaraan jajjabeessuu waan ta'aniif hangafoota kabajuun dirqamadhaas barbaachisaadhas. Talaallaqaachuun akkabaramaatti. Hangafoota keenya kabajuu jechuun umuriitiin beekumsaan waan baay'een warreen nu caalaniif kabaja kennuufii qabnaa jechuudha. Isaan yeroo kabajnu tasgabbaa'ina sammuu arganna. Amuroo harkaataa nageenyaalee. Hangafa kabajuu akkamitti ibsitu? Faayidaan inni qabu maalidha? Hangafa kabajuun aadaa saba hundumaa keessa yoo jiraate iyyuu akka aadaa Oromootti hangafa kabajuun iddoo guddaa qaba. Kana jechuun hangafni kan karaa agarsiisu kan daandii jireenyaas haa ta'u daandii guddinaa kan nama agarsiisudha. Kanaaf kan kabajamuu qabu hangafadha. Keessumaayyuu iddoo olaanaan kennamuu fi akka aadaatti dursi kennamuuf kan qabu. Kanaaf hangafni iddoo guddaa qaba. Itti gaafatamummaa guddaatu irra jira. Akka sabaattis haa ta'u akka maatiittis haa ta'u hangafni bakka dhibeen qabu guutummaatti jechuudha. Haaluma kanaaf hangafni dhimma kanaan wal qabatee bakka guddaa qaba. Namoota kabajuuf ulaagaan kee maalidha? Namoota kabajuuf an ulaagaan koo namni tokko nama ta'ee namummaa makabaachisaati. Sababni lamaa kafar. Nama kabajuuf ulaagaan barbaachisa jedhee yaadu jalqaba an nama naamusa gaarii qabu ta'uun qaba. Itti aanee dhaggeeffataa gaarii ta'uudha. Isaaniin kabajuuf warreen kaan waliin walii galuu fi nama gaarii fi obsaa ta'uun qaba. Namoota kabajuuf naamusa gaarii qabachuun na barbaachisa. Yoo naamusa gaariin qaban yoo keerlesii wayii tokko ta'e nama kabajuu uumaa natti hin fakkaatu. Dursa naamusa gaarii qabaachuu qaba. Namni guddaan kabaji maal akka ta'e hiiki kabajaatu naaf galuu qabaachaa. Kun immoo nama kabajuu dhabiis miidhaa akkamii akka inni qabu dursa beekuu qaba. Kun immoo ulaagaalee nama kabajuuf guutachuu na barbaachisan jedhee yaadan akka kiyyatti. Namoonni hangafoota kabajuu irratti addatti wal qooduun ni jira. Maaliif jettee yaadda yookiin immoo akkamiin ibsita wanticha? Ulaagaa jireenya isaa irratti hundoonne qooduun ni jira. Inni fakkeenyaaf yoo ulaagaa jireenya isaa xiqqoo gadi aanaa ta'e ikoonoomikaalee yoo gadi aanaa ta'e otuma kabajisaaf malle yeroo nuti kenninuuf jira. Darbee mul'ata. Fakkeenya ijaarsi tokko yoo konkolaataarra osoo waliin imallu yoo dhufe ta'e walitti yoo dhufne ta'e an taa'eera inni dhaabbata. Namni barate tokko barsiisaa wayii waan akkasii yoo ta'e isa jalaa ka'ee nama immoo xiqqoo kuwaalitii isaa waan garaagaraa sadarkaa isaatiin xiqqoo gad jedhe tokko yoo jalaa hin kaane ta'e kun immoo qoodiinsa agarsiisa. Kabaja irratti qoodiinsa agarsiisa. Akkuma jettee hin jira qooddaan hin jira. Garuu egaa hawaasuma keessa jiraatamutti nam tokko hangafa isa tokko gadi buuse isa tokko ol kaasee ilaala. Garuu
hangafni amamu si adursu wagga tokko saatu wagga baye si adursu hangafni kituma kabajamu kabachud malif rabarat tawandef hangafota ke namota baye suru jiranis hangafoni ke jiransun barumsa sitawu san rabarachuda hangafota kabajun barbaach sara walqatat kabajunma gaarida ani bisunkan alam ani sattin amanu nama kabajuf undu nama ta usatin tiqqas guddas ta sores hiyes keta kabaju qabneje iyada male ulagalin taun akakotti garim tije iyada toro adellem biyasbal hangafa maqamatin basanin hiwaman yokin obbo fajechudan kanisa waman mali fidan sabab isa inijo yelqaba kabajumaf fakenya fi akumajette akananu kenya tfadan fakenya oromo nama angafakiyanan maqani sayamu bulisa fazeri ta idan taudanda bulisiki ya taudanda isanan duradalete cha taudanda kuni ebelode maqasati yamatanan yo kabajin tikata wultufi agarsisa kunamma ka ada oromo kesetti angafa maqasa kenname yamis just to figure si sai cha to fi wante fi kana fi yamam maqa maqa gosa gara gara jira fakkenya ebelu abba jechu injira maqa masotokko kennefi yamun injira yini kullum mana gar si sa kabaji cimsa cha wul jalala cimsa hangaf ni robaye maqamati woni basin waman robaye hangafachun maati sana firya akriyatti li rottilalo munjira mafakenyaf abbantokko ilmo qawate ilmo sanaf maqayo base maqichani waam sawmisa hangamni sun abbaala firya iron sinjedu abbaajin kita saudanda maati saajin akor bare tawachu danda akor ego yoki qutusu taun danda wachu kanaf maqama sootin maqagara gara waamani hangaw sana waam bay jalatanuf maqa kanati waam ka bahala koye metta የመስለኛል ሲቀጥል ደግሞ ተላላቆቻችን ማክበር እንዳለብን ከእንደዛ ነው እኔ እየማስበው አንገፋ መቃማቲን ባሰኒን ይዋመን ማልፍ ጀተን ያዱ ጋፊ ከናፊዮ ዴቪስ አዴቪቭ ነው ከንዳይማኒ ቦደላልታኒ መቃ ዳይማ አንገፋው ከንጀል ቀበላተቲን ይዋምኒ ከበጀደ አከሳን መቃቲን ይዋምኒ ከንጎዱ ተኮፋ አዳሰን ከሰትን ጉደተቲ ዲበራንጋ ለማፋ ማቲን ይጆሌ ባጆሌ ሰና ካቲ ጆሌ ሰና አከሳ መቃጀል ቀባሳና ዋመኒ ፍንፈደን ማሊ ፈጀነ ከበጀ ቀባ አንገፍኒ ዋንቴፊ ኦቦጀዲ ዮካን ኦቦሌጀዲ ጀደማ አካዳ ከኛቲ ጋሽን ኩኒ ጋ መቃውላ ራዱ ፈዋንቴፊ ጋሽሙን በካ በከተ ዋስኒ ወለራር ግፈተ ፈንፈየደማ ከናመለ ኦቦ ዮካን ኦቦሌ ጀደማ ka godina sabromoti ofrannemmo gutmatti abba gudda adde guddo jerani to kabaje go man gudmo kan kabaja gudda kan jerani kanisan tiwa man jechuda kanafi ala kanani maqa sanan wa mun kan barbaachine fangafuma kabajuf kan ada angafuma kabachi su kan jer sanaw jewal qoteti akadun faketti namonni kabaju enyu faada malifimmo kabajjani angafotanan kabaja angafoto qofallemdi namonni qutusu kenya jiranille daimaille rotti kabajemu qaban qab malif namtokko namawantef namtokko mulaaga namu margagute kabanyi himmalaf kabanyi namu maichu ani namana gadilin kabaja namana olilin kabajacha worro mulin umurin nacalanis in kabaja yaw kabajeero no nama gudda qofaf kennu odun tane nami nun dubas dalotina nduba jiru akana kabaju namonimmo umuri sadarka kiyaralle jiran ayriyotiko kabajemo barbaade dursi san kabaju qaba tokkumma fi walinjirenya cimsuratti hangafota kabaju faida akami kabajette yadda kumma fi walinjirenya cimsuda fi angafa kabajum baye garida ishora gudda qabas nam tokko angafa sayu kabaje namota sakami yota kabaje tokkumma ninjirata nama isa ruwaju fano kabaje
namni isa dura jirtu immo namoota isa gad jiran sanaaf wanta namoota sana cimsuu danda'an tokkummeessuu danda'an ijaaruu danda'a jechuudha. Yoo kabaji hin jiraanne maatii tokko keessatti yaa'u jaalalli hin jiru. Jaalalli hin jiru taanaan ammoo maatiin kun waliin jiraachuuf itti fufiinsa gaarii hin qabu jecha. Tokkoffaa mana tokko keessatti hawaasa keessattis ta'uu danda'a waliin jiraachuuf hangafni quxisuun hangafa kabajee hangafnillee kabaja quxisuuf malu kabaja kenneefi akkasitti yoo jiraatan nageenyummaa maatii qofaa osoo hin taane nageenyummaa biyyaa keessattillee murteessaadha. Maaliif jennaan amala nama tokko sheeppi kan godhu akkaataa namni tokko ittiin guddateedha. Maatii tokko keessatti fakkeenyaaf namni sun jalqaba yoo akkuma barbaade kan guddate ta'e maatii isaa sun yaa waan immooraalii ta'e irratti dalagaa kan guddate yoo ta'e maatii san qofa osoo hin taane amalli isaa sun namni dhalate tokko biyyaaf waan dhalatuuf amalli inni qabatee guddate sun ammoo boruu biyya irratti miidhaa guddaa fida. Dur kabajni jira. Amma hoo kanuma durii walii wal fakkaatamu garaagarummaa qaba. Muuxannoo kee waliin. Haalli kabaja ammaa fi dura jiru tokko miti. Suma dhugaa dubbachuudhaaf abboota keenyarra ilaallee ammaa sadarkaa keenyarra kan jiru qixamitti. Dur namoonni hangafa isaanii sirriitti kabaju ammallee hagana ga'uu baatus kabajnu jiraatellee xiqqaadha. Sababni isaa tokkoffaa namoonni ala yeroo wal qabatanii wantoota garaagaraadhaan gama teekinooloojiin qaroma garaagaraa illee fakkaatee nama gowwomse yeroo itti hangafa tuffachuun jiraachuu hin danda'a. Nam tokko ammoo quxisuun isaa nama qananii guddate yoo ta'e hangafni isaa sun immoo nama gad jedhee guddate yoo ta'e mucaan quxisuu sun hangafa isaa illee yerootti kabajuu dhiisu hin jiraata. Safuun hawaasa gidduu jiru haga duraa hin ga'u jechuudha. Kanaaf inni kun sababni inni hangafa kabajuu inni duraa fi inni ammaa kun wal hin jenneefi rakkoo safuudha. Safuun xiqqoo ishee haga duraa miti. Yaa'unu tuuldu kan inda duroosochi. Dhaloonni ammaa akka namoota durii hangafoota kabajuun irraa mul'atu. Akkanatti fakkaatutti nama kabajuu dhiisuun akka ammayyummaatti ilaalamaa jira. Sun immoo gaariidha jedhee hin yaadu. Sababni isaa aadaa durii keenya itti fufsiisuu qabna. Hangafoota kabajuun abboota keenya irraa kan dhufe waan ta'eef. Baay'ee garaagarummaa guddaa qaba. Fakkeenya dur akka nuti ittiin dhagaa guddannetti otoo karaa deemaa jirtu. Maanguddoo tokko yoo walitti dhufte akkanumaan dhuftee irra hin dabartu. Maaliif deemuu barbaada na eebbisii jettee irra dabarta. Amma wanni akkasii sun hafeera. Just namni akkuma dhufeetuma darba kunimmoo inni durii sun hafeera jechaadha. Akkasumas konkolaataa keessa imaluun ta'a. Otoo inni xiqqaa namni umurii xiqqaa dargaggeessi taa'ee jiru maanguddoon dhaabbatee imaluun hin jira. Kun ammoo isa duraa sanirra baay'ee waan jijjiiramaa dhufeedha. Maaliif jennaan yaa'u bakka ammayyummaa waan babal'ataa dhufeefi inni kun baay'ee kabajinni duraa sun xiqqaachaa dhufeera. Kun baay'ee isa durii saniin garaagarummaa guddaa qaba jechaa. Haalli jiru ammarratti hangafa kabajuu wal qabate maal fakkaata? Sadarkaammaa jiru irratti. Baala isaa yoo ibsine xiqqoo ulfaachuu danda'a yeroo kana hojii wal qabate maaliif yoo jenne dhaloonni seenaa qaroomina wajjin wal qabsiisanii haalota hedduu gataa jiru aadaa hedduu gataa jiru teekinooloojii wajjin wal qabsiisanii jechuudha. Kana jechuun maal jedhu isinitti fakkaate akka mammaaksatti yoo fudhanne nama guddaa maaliif hin kabajjan jedhanii yoo keessumaa sadarkaa giddu galeessa yookaan dargaggummaa irraa dhaloota jiran yoo gaafatamu yeroo kana namni guddaan abbaa birrii dhibbaati jedhaniitu akka kanaatiin bifa baacootiin ibsu. Kana jechuun akka hangafummaan yookaan maanguddummaan kabajan arganneeti kan isaan ibsaa jiranii. Inni kun immoo dhiibbaa inni qabu ulfaataadha. Maaliif jennaan hangafummaan fedhaan kan dhufe miti kenna waaqaati. Kan rabbi kennedha. Akka amantii isaa ta'u akka eenyummaatti kan kabaja argachuu qabudha. Namni hangafa isaa kabaju, namni aadaa isaa kabaju, namni eenyummaa isaa kabaju waaqa birattillee bakka guddaa qaba.
Roma kan agak kanaf yaudah le ali am Roma anggap rumah kapal jujur wajib kalau sini kapal le degree durang kabo kan sedekah bulan tahun dua ribu dua tiga ribu ya. Wan tiati tajab dia malah. Ayo nan tajab ibu, gergar sen kisah fakihnya fi betul magalah rayu itu hatu nimbaya tu. Isana mu syakki gara gara kisah wan sena ni fi kini ada tak kayu tu baasi gergar ufuru itu. Wahai cakki, hatu ninjira wanak kasi wanjit tuan of case agak dufi. Rosin nama cakki tulajira. Muda no kasi linjira. Kuanmu, nama ni toko toko mu rosan hati ulfataka. Dah imas bate harkatis kasuma. Ba agar agar bate rosin dimtu. Toko mu cale deh tu mayor ni terdara berjira. Dader kagis. Wan kasi kuni, wan safu thayer. Wan hawas keset, wan intol le tokol, wan kasil le, wan thajab ejirai cha. Ila fobra nuti sa, tau la fobjen nuti. Jrenya guyu keset timul la thamula. Amaro wa iye, wa thaisi kesadi, wan tu thagara garar gudan ding. Yero thaisi ngute malmal jero anggapun ke nyero sa inter abatanya, mana muni umuri danis agat tane le roti thenyu jera. Inne kun, wan tu thakasa kasi keset ti wan thajab amala. Karin thajab wan tu thadungka pa. Malah fio jenne, semua dura kahwinnya wajib ni. Namun ni kes mata taksi kesatii, jiran kes semua guru doni durjirani. Hal otaf bakal kerana pun kalau jaga bu, fikirnya dua bertin garati batu utusin nabatu. Namun kahwin tahu kengkapne, imbe kuna manu jarsa matahari jarti kerjete rendu ti dua bertin garati batu, dua bertin umurin ande menyujiratan. Kalau jahat af kabanirra kawulan bakal kat disu fikirah. Kalau kasih ayolah lemo kita darga goni kenyi irajirani. Almost arkitektur bahasa bishan jecuran dengnya kanah bakang kabani. Kanah bakang kabani tu berbudan abatu jarsi matahari tu abatu dua tinggal tiba terkat tiba tu sahan abatani bakal kabatani tahu hal biye kenyi gejimun biye kenyi beka mada namne jiranya kenyi wajib kapsi ini tu kau sehal mijatan injuru gejib af sah tau diem sah sah tau. Kanin kum, kau she galagashani ananggafanta kanjero naja cura. Kuni mod iban ni kabu headula. Malah show jenne Rabbi kuto sufu dia anggafa kuda tuntane anggafa mangkubusa tuin kabaje kuto suni cakkan nitane gudat tu lakarin kuda jo cura. Amas debe gara Rabbi jolit busuti laka kuno anti kuni aninta jebeki sathi. Angka foto kau jual kau beti, dua angka nandu raju, akak itu fufu, alu ta tidak buf, ati mal am si taf darga kau taf, irgan. Gelar fura tu muka kami tu Yesus dan dia nyawaan jadi muf, safua wa sabi kunder kamar. Karom nak kau ajaratu, biakum sama febar bade ajaratu, safua wa safi, serna itin umman nikenya durburature, biakunder kamar. Malif sabam nisa. Angga foto kawaju kesa, ibu guru kuda kerak guru kuda ajar. Angga ni, yosi awar si balik sudan dah, yos in bakasi ibu si dua kuda si kau dan dah. Malif, aram ni angga foto, baka kerak awan tef. Kanaf, namto ko angga ni sa, yos ibu si dua kuda gay gelma kuda gay yode, namni sun inumaga malif, awasa kesa wan juru pada. Kanaf, alon ni amma juru, tes kambole hanufu. Wanita kan aje susah dah, sedur turis aje susah malu cuka ba, ni gudan, sunah awas aki sejuru. Aroma majuru gudugal efate, teknologi majuru gudugal efate, awas aman gudu tak kena kawajudan, serurich alatiu, full latih sun bayi gari dan je. Anak kakiya tuan je cuba berbadu, enuyu, nama nundura, kawajuk abna, kawaj murtesa, amalif, of makainya. Jirinya kini negara full dura keset jirinya kini hegere foye fajuve kabaju kamu nama kamiyu nama sazuka kamiyu jiru kabaju kana odo umurin kabenya yokan ulaga jirinya tina dambasin kabaja nama malhunduma kenyufi kamu naja duri namni kabaja anggafa kabu kan kabaja sabu sabu kabu mudi surafi fardan demote fardan rabu itu nama tadi bisa nama tadi bersa Nanu keyogau fardrabu itu garke nama tidak garke tidak sana tidak ma. Innama garu wana kasih tuh thane mati garu rata itu mila rata cah mila ada cah fati thaya tu kabaja mati. Kanan garaf kabusana
isa jira wan tefi duudam kun akka tuf yo barbaadne kabaja bonni kenya akenna turan abbota kenya ratenya adabaru qabna seena dubbisu qabna barte kenya dabarsu qabna enyumma kenya kabachisu qabna yonuti sakan egganne male enyumtu ufe atikana godjede kan nutti hima munjiru male fi adani ohma satini ademsa difijini da ichun nanno balena jiru rati gari tikenya jiru tikenini darbaadem osmosis miti yookaan xixiqqeenya irraa gara balleenaatti tun taane balleensa irraati gara isaa xiqqaa jiruutti dha kan inni harkifataa deemu waan ta'eefi walirraa habarru aadaa keenyaa hordofnu aadaa keenyaa naa barannu aadaa keenyaa kabajnu eenyummaa keenyaa kabajnu kan jedhu naamsa qaba. Daawwattoota keenya qophii dagalii irraa gaawaa akkasiin hubattanii akkasumas immoo bakka garaagaraa teessanii isinis gaa akkasiin of ilaaltanii ijoolleen keessan maalirraa akka jiran dhaloonni ammaas maalirraa akka jiru taajjabuun keessan waan hin oolledha. Keessumaatii dhalootni ammarratti jiru parsantiin 50% ol kabaja kanaaf gaa kan inni xiyyeeffannoo kennaa hin jirre aadaa bareedaa fi aadaa miidhagaadhagaa kan kanaan dura abboota keenya irraati kan nuni dhaalle asirra geenye garuummoo ammarratti xiqqoo wantichi yookiin immoo kabajni kun kennamaa jiru gadi bu'aatii kan inni dhufaa jiru jechuudha. Dhalootni ammarratti jiru wanta bareedaa wanta gaariidha gaa kan inni dhaloota dhufuuf immoo kan dhaalchisuu qabudha jechuudha. Akka walii galaatti gaa ga'ee hundarraati kan eegamu waan ta'eefi aadaa bareedaa yookiin immoo duudhaa bareedaa kana kunuunsinee dhalootaa dhalootatti dabarsuun ga'ee hundarraa eegamudha. Shoora ga'ee keenyaa immoo bahuun dirqame keenyadha siniin jenna. Torbee mata duree biraatiin haga walitti deebinitti nama torba dhinnoo taasisuu kanan siniin jedhu. Amboontuu Tasfaayidhaa akkasumas immoo ogeessi kaameeraa keenyaa Abeel Tawaldannaa faana ture. Biyya keenyaa biyya nagaa nuufaa godhu horaa bulaa deebanaa.